jetti si barbaadde guyyaa beellamichaa dagadheen jarjaree dursee si argachuufas dhufe barare. Dhuguma keeti moo torban tokko qofaa guyyaan tokko anaaf torbee ta'ee lufaa bareedduu alangee kan mudhiin ishee sonsaa eenyumatu danda'ee torbee ishee obsaa dunquqqoorribaa kootii dhadhaadhee kanaafan si dursee dhufee as dhaabbadhe. Dursitee dhufuun kee kaatee obboroodhaan jaalala kee dhugaanaaf ibsuuf taanaan anillee dharraan koo fedhiin koo kanuma si dhabeen jiraadhu qal'aa koo gonkumaa guyyaa dhuma tokko ofitti na qabattee jaalala dhugaasan ati yoona sorte fuula kootu ifaa onnee koo burraaqa umriitu dabalaa gammachuun biddiiqa. Eeyyeen bareedduu koo obboroon dhufuun koo fixeensa sombuun fiigee as gahuun koo jaalalan siif qabu ibsuu qofaaf miti onnee koo qabadhu konnatti siqiitii seen bobaa koo jalaa na uli foolii kee na dhandhamachiisii urgaa jaalala kee yoo saaran galfadhaa baay'ee natti tola kunoo kana miti dambaleen jaalala. Sakandiin daqiiqaatti jijjiirame. Daqiiqaan ammoo sa'aatiitti jijjiirame. Sa'aatiiwwan immoo guyyaa guutanii guyyaan gara torbanitti jijjiirame. Torban keenyi gunnaan kun qophii dambalii jaalalaa qabannee dhufne. Eeyyanii kabajamtoota dhaggeeffatoota keenya nagaan keenya kan kabajaaf kan jaalalaa bakka jirtanii nu dhaggeeffachaa jirtan kana mara qilleensarraan isin qaqqabu jenna baay'ee isin jaallanna nutis kanaaf ariifannee kunoo torban nutti dheerate guyyaan kun dafee yoom ga'aa jennee hawwiidhaan eeggannee kunoo qophii dambalii jaalalaa kanarraaf jennee walitti qiqindeeffannee isin biraan ga'uuf jirra. Eeyyanii akkuma isinuu dhageessan qophii dambalii jaalalaa guyyaa irraa isiniif darbuu yeroo eegallu waa'ee beellamaatiin kan nuti eegalle isin arguudhaaf isiniif qophii dambalii jaalalaa dhiyeessuudhaaf baay'ee akka ariifannee jirru isiniif hima. Akkuma jaalalleewwan lamaan wal arguudhaaf wal beellamanii baay'ee sardamanii yeroon itti dheeratee gaggabanii wal argan sana jechuudha. Akkas jettee immoo beellama jaalalleewwan yeroo jalqaba jaalala eegalan isaan waliif beellamanii beellamni yeroo sanaa akkam akka isheen nama gootu na yaadachiifte. Waan gaarii naa kaaste obsi meemmee akkam ture. Dubbatamee yoo ta'u dhuma ta'e baay'ee natti tola ture. Wal argitanii garuu. Inni oolaa miti garuu hanga yeroon sun geessutti namni yeroo jalqaba jaalala eegalu jaalalli isaa waliin wal beellame yeroo wal arguudhaaf jedhu sa'aatiin jalaan deemu amma kan inni sa'aatii isaa ilaalu yeroo tokko immoo sa'aatii ofiittu aaruun ni jira. Halkan fa'aa kaatee bari'eera seetee dhidhiqattee fa'aa yeroo ati itti baatee dukkan argitee sodaattee deebitee jira jedhan. Waan halkan immaan dubbatamuyyuu waan hedduutu jira. Galgala ganama waanan beellama qabuuf jettee galgala hirribni sin qabu ganama immoo galgala waan irrafiin turteef hirribni si fudhatee deema yeroo hirriba keerraatii kaatu immoo sa'aatiin ati itti beellamte sun darbeera ta'uu danda'a. Mucittiin ani beellame sun nagattee deemti jettee otoo dhiqatiin fa'aa sardamte. Waan akkasii hedduutu jira. Atillee akkuma waan ani jireenya koo keessatti dabarseetti kaaste haa ta'u jireenya koo keessattis dabarsuu waan hinaaf natti hin fakkaatu. Icceeteedha. Namoota na fakkaatan hedduu akkan qabu garuu abdiin qaba. Eeyyeen egaa namni beellamee keessaa namni jaallatee jaalallee isaa waliin wal beellamee wal arguuf hin sardamiin addunyaa kanarra jiranatti hin fakkaatu sababiin isaas jaalala waan ta'eef. Egaa kabajamtoota dhaggeeffatoota keenyaa mana yoo jenne taansuudhaan immoo namoonni bebbeekamoo addunyaa keenyaa waa'ee jaalalaa irratti maal jedhanii yaada jedhu isiniif dhiyeessan. waliin jiraachuu dandeessu hin fuudhin yookaan ittiin heerumin nama yoo dhabdi jiraachuun dandeenyetti heerumi yookaan immoo ishee fuudhi. Jaalalli hafuura qeenxee qaama lama walitti hidhuu danda'udha kan jedhes Aristootiluma.
namoota kaan jaallachuun waaqayyo ijaan arguudha kan jedhe leesmee sarabils. Ati waa'ee jaalallee kennaaf himi an ammoo waa'ee kensiif himaa jedhe Hoosee. Wantoota keenya kan dhaggeeffachaa jirtan qophii dambalii jaalalaati. Egaan qophiin dambalii jaalalaa keenyaa tokko lama jedhee kun amma asirraa geenyeetu jirra. Jaalalli namoota bebbeekamoo fi beekumsa qabu jedhamanii addunyaan keenya faarsitu biratti haala kamiitiin hiikamaa kan jedhu kan nuti amma ilaalle. Meenu biratti haala kamiitiin hiikamaa jenne yoo ilaalle ani kebeekii mudannoo wayiin qaba. Yeroon yuunivarsiitii baradhu jaalalli jaamaadhaa kan jedhan tokkoon baay'ee morma turen yeroo sana. Bakka deemu hundatti kilaasii nuti itti barannu yookaan immoo kutaa nuti itti barannu hunda keessatti deemeetin jaalalli jaamaadha jedha namni. Ani garuu nama jaalala sana arguu dadhabetu jaamaadhaan jedhaa jedheetin ejjennoo koo ibsaatiin hin ture. Ati kanarratti maal jetta? An jaalalli jaamaadha tarii kan inni jedhameef jedhee yaadu kanan ani itti amanusi nama jaallatte sana hanqina isaa yookaan immoo hir'ina isaa sitti agarsiisu jaalalli. Akkasitti amana baay'ee fokkisaas yookaan fokkistuusa taatu amala gadheessa qabaattu amala badaasa qabaattu yookaan haa qabaattu hir'ina hedduusa qabaattu jaallatteetta taanaan wanti isin hunduu sitti mul'atu. Kanaaf natti fakkaata jaalalli jaamaadha kan jedhameef. Ani garuu sana natti hin fakkaatu. Namni jalqabuma irratti yeroo nam tokko jaallatu waan tokko irraatii argeeti jaallatu. Kanaafuu hir'inni namicha sanaatti mul'atu. Amma hir'inni qofti ulaagaa jaalalaa ta'uu dhiisuu danda'a. Namni tokko waan ati hir'ina qabdeef si jaallachuu dida odoon taane jaalalli uumamumaan waan jiruuf jaallachuu waan sirra jiruuf yeroo itti jaallattu ni jira. Garuu jaamaadha yeroo jedhamu hir'ina isaa arguu dadhabaa isa jedhuutiif odoon taane gama poozitiiv yookaan immoo gama gaarummaa isheellee argeeti jiraam utuun arginiin jaallanne. An kanaafan jaamaadha kan jedhu kanarratti. Ani fati kanarratti waliin gallu ammas ta'uu dandeessu ani foobsee waliin galle. Mee dhuguma ka ogeessi immoo maala jedhu waan ogeessi jedhu yoo dhaggeeffanne wayya jechuun yaada ogeessaa yoo itti daballee torbee dhufuuf yaaduma kana qabannee dhiyaannee natti tola. Jaalalli jaamaadha jedhama. Maaliif jaamaa jedhame? Maaltu jaamaa isa jechisiise? Hin jedhamu immoo yoo ta'e dhuguma yaanni kee dhugaa yoo ta'e jechuudha. Dhuguma immoo yoo ta'e waanuma mirkaneeffannee waanuma qoratame wayii otoo ta'ee gaarii waan natti fakkaatuu fi an kanan jedhee ati immoo sana jettee maalumaafuu kan walitti nu deebisu yookaan immoo kan wal nu galchiisu yaada ogeessaa waan ta'eef isumaaf dhiifna. Torbee dhufu yookaan immoo yeroo argannetti yaada ogeessaa waliin yaada kana qabannee dhiyaanna. Qophiin keenya qophii dambalii jaalalaati. Ammas qophiin keenya